Maallaqa hoggaa jaanoo ziqee meeta ziqee meeta 200 namni qabu qarshii 5. Kun qawlii lamaa keessa jira. Gaafa ka biyya sanitti hundinuu sharafameeti, ka biyya sani sharafameeti baafama gaafa jette, qiimaa maallaqa kanaa duyda dachii irratti sharafa meeta qarshii 200 sharafu namni qabu ka amanni irra naanna'e waajibni zakaa isarra meeqaa jira? Diraama 5. Haaya. Riyaala deebiftee, maallaqa biyya hunda deebiftee. Haya, haadaa qawlun inda akthari alfuqahaa as keessa. Warra ammoo urfiidha, aadaadha, maallaqa jechuun kun waan hawaasni tokko aadaadha, urfii gisee jedhan waan irra walii galan. Akka aadaa biyya hundaatti. Qawlii juurra gaafa deemte, maallaqa duyda lafarra jiru guutuu isaa namni meeqa harkate? Namni 200 harkatee amanni irra naanna'e qarshii 5 baasaa asirraa dirqama ta'a. Haadaa qawlun kun jecha tokko. Haya, wali qabaa dubbii fakkeenya tokko si godhama amma. Qarshii amata kana dura qarshiin dhibbi riyaalaa qarshii 1000 biyya tanaati. As kaayi. Qarshii 200rraa baafamaa reefuu san mataa keessa qabadhu. Qarshiin dhibbi riyaalli asii meeqa? 1000. Hogguchi irra deemte 2000rraa malee bahuu jechuu qabatu deemta. Haa, na wajji jiraadhu, bira jiraadhu, gana if duuba deebuu deemti dubbiini. Kana fuuteeti meeqa baafta gizee san? 2000rraa riyaala diinaa dirhama deebiftee, diinaara deebiftee 5 baafta. Isa san fuutee riyaala deebiftee qiimaa isa sanii 5 baafta. Qarshiin takka 10 asitti. Qarshiin 10 dhibba. Shantamni qarshiin 5 qarshii 50. Meeqarra bahaan isiniin jee eegalee hoggaa kana deebifte. 2000rraayi maallaqa achii saniin 5 baaftaa jeetiin jira. Reefu immoo hogguu maallaqa asii 200rraa meeqa baaftaan jee? 200rraa 5 baaftaan jee. Maallaqa 200rraa 5 baafta jiru kana jala deemteeti hogguu 200rraa 5, 200rraa 5, kumarraa qarshii 25. Keenya irraa hin haasoo jiru. 200rra meeqa baaftaan jee keenya irratti? Qarshii 5. Akka deemteeti kumarra meeqa baaftaan siin jechuun jira 25. 2000rra meeqa baaftaan siin jee maallaqa asitti hogguu deemtu? 50. Haaya, as hoggaa maallaqa sanii sharaftee hoo 2000rraayi diraama 5. Maallaqa riyaala sanii deebifte 5. Shaniin achii sun asi gizee deebi'e meeqaan siin jechuu jira yaa. 50 50 deebi'e moo hin deebine? Akkasi bira jiraadhu. Gaafa ni sharafa jettees akkasuma gaafa biqiimati hiidhaan hin baasa, qiimaa maallaqa biyya tanaatiin hin baasa gaafa jettees kumarraa meeqa baasuu keeti? 25 baasuu keeti. Maallaqaatii asi baafte kana gizee sharafame akkuma waan 200rraa qarshii 5 kennitee sanis si harkaa deebi'e. Hogguu sharafame. Diraama maallaqa riyaala 5 saniitu 5 maallaqa riyaala 5 sanii meeqa deebi'e kanatti? 50 deebi'e. Gizee kaasit deebifte meeqa ta'a hoggaa 2000? 50. Hogguun riyaallichi sun 5 waasi meeqa deebi'a? 50. Haa, gaafa 200rraa 5, 200rraa 5n deemtes kumarraa 25. Gaafa hachii saniiniin hooggana nama 2000 qabu maleen ta'u jettees qiimaa baafte taanaan 50 baafte jedhama. Isinii galee jira? Ee, akkasuma of keessa qabanna ilmi beekumsa. Haa, waan himan bira jiraatuun barbaada dhiirarraa dhiirummaadhaan eegaan kaayoo tiyyatti. Kun zakaa maaliif jaama? Zakaa maallaqaati. Amanni irra naanna'u likkii ga'u qarshii 200rraa meeqa baasanii? Qarshii 5. Gaafa akkan lakkooytees akkanuma. Gaafa akkan lakkooytees akkanuma. 200rraa qarshii 5 fidne. Jecha ulamaa kanattis fuuteeti kana kanatti deebiftee kana kanatti deebiftee eenyu deemsisa? Rahmatullahi alal jamii. Kamtu hafe? Zakaata al-an'aamu salaasa, beeyladaa sadeen lubbuu qabeeyyii sadiirraa baasa. Horii, gaala, re'ee. Gaala meeqa ga'e lakkoofsiisa? 5rraa re'ee takka achirraa eegala. Hanga 10 re'ee takka. 10rraa hoggaa 10 ga'e re'ee 2. 15 re'ee takka ammaas. 20 re'ee takka ammaas. 20 fi wayii ganaa achirraa gaalaan eegala. Meeqarra wajjaba gaalli? Re'ee 5, gaala 5rraa eegala. Re'een 40rraa eegalte. Re'ee 40rraa takka. Horiin 30rraa eegala. 30rraa dibicha tokko takka hawaatiyyoo takka. Lakkoofsa kana guutuudhaaf shartiin isaa waan bakkatti hin okayamne kan taane ta bobbaafamtu ta'u yoo bakkatti okayamte tirfii nyaattee fixxee wuyi. Okayamuu dhabuu ta bobbaatu haa taatu jechuudha. Lakkoofsi bakka tana gahuu finne kanaan zakaata beeyladaalee jennaan. Karee buutiin zakaa waan lafarraa bahuu jenne. Khattiyaanuun zakaa maallaqaa jenne. Khattiyaanuun zakaa beeyladaa jenne. Inni sadaffaa inni afuraffaa.